Godin Horroo Guduruu Wallaggaa aanaa Jardaaga Jartee fi Amuruu keessatti haleela qaamolee hidhatan raawwataniin lubbuun namoota hedduu darbuu gabaafamaa jira. Jiraatan aanaa Amuruu Gandgoobuu Sirbaa haal keessa jiran akkanaan himu. Nooma baqannee bakka aanaa baanee aanaatti gannu wariyanii aanaa Amuruu jedha gandii kun nagaa kan qaba jennuun qabnu bakka amma faannoo amaaraa warra jedhaman bulchiinsuma aanaatti immoo nurratti qindeesse rasaa safalaate meeshaa laate eeggaraa malee waraanni bilisummaa Oromoo ganda goobuu keessa hin jiru. Mucaa wayii tokko qabatanii faannoo keessa gaafa qoratanii bulchaama aanaatti nu ergee akaatti ganda sana nu rukkutaa uummata sana nu rukkutaa qabeenya isaanii saamaa mana isaanii irratti gubaa jedhee nu qindeessee nu erge jedhanii dhugaa baane ijoollonni. Humnoonni mootummaa naannoos ta'ee kan federaalaa aanaa sun keessa hin jiranii yoo jiraatan ammoo maaliif nageenya uummata eegsisuu dadhaban ka jedhu jiraatan kun akkanaan deebis. Aanaarra jira isaan dhaabatanii makolfani uummata baqatee bayetti malee uummatarraa namni rasaasa tokko itti dhukaasee qabeenya uummatarraa deebisan jiru. Horii aana magaalaa keessaa horii uummanni baadiyyaarraa ol baafatee magaalaa keessaa ooffatanii deeman. Rakkoo kanan jedhamne keessa jirra galuutamatti. Kanaan dura yeroo dheeratiif sabni biraa baqsuni nagaa waliin jiraachaa turan. Waggoota dhiyoo as maaltu uumame rakkoon kun uumame gaaffii jedhu jiraatan aanaa Amuruu Gandgoobuu kun akkanaan hima. Jalqaba jiraachaa turanii deemanii qaamni adda bilisummaa Oromoo ofiin jedhu ganda sana keessa jira jedhanii mootummaatti iyyatanii mootummaan immoo uummata Oromoorraa qaamni adda bilisummaa Oromoo meeshaa siin saamuuf jedhee meeshaa uummatarraa sassaabee isaaniin immoo hidhachiise. Isaan immoo gaafa uummata rukkutanii shanee rukkunneettiin jedhu uummanni Oromoo gaafa gaaffii gaafatu siin shanee hidhachiistanii mootummaa irratti kakaasuufidha humna isaanii taatanii anyaachisu sinidha anobaas sinidha daandii kanitti argisiisu sinidha isaan siin deeggaramanii ba'anii galu jedhanii yoo uummanni uummatatti ka'u isaan sana immoo qaama sinitti dhufe rukkutaa nama argitan rukkutaadhaan isaan immoo uummatuma nagaa gaafa rukkutan shanee rukkunnettiin jedhu isaan immoo gaafachii odeessan godina Horroo Guduruu Wallaggaatii gaditti aanonni jirtanii lafa qabna jettanii hin taa'inaa deemaa addanaatii jechaa jira. Uummanni yeroo hundumaa rakkoo isaa mootummaatti iyyata. Mootummaan garuu yeroo uummanni miidhamee isatti iyyatu amma shanee of keessaa baastanittidha. Shanee namni horii dhayyuu qabee akka ta'etti illaa ture. Jiraatan biraa godinichaa magaal jaartee BBC'n dubbisee godinichaatti rakkoon nageenya yoomirra kaasee akka hammaattee dubbata. Rakkoon nageenyaa godina Horroo Guduruu Wallaggaa yoo xiqqaate waggaa tokko ol ta'eera. Waggaa kana jidduutti godina Horroo Guduruu Wallaggaa uummanni Oromoon Horroo Guduruu Wallaggaa gidiraa guddaa keessa buqqa'aa ajjeefamaa qabeenya isaarraa buqqa'aa qabeenyi isaa saamamaa jireenya ilmi namaa hin jiraanne keessa jiraachaa jira. Oromoon qe'ee sanarraa duguugamee ka'uu barbaada. Qe'eetti dhalate. Qe'ee abbaasaa qe'ee akaakayyuu abaabilee isaarraa ganda namaan qe'ee namaan maaliif akka ta'e anaaf gaaffii uummata godina Horroo Guduruu Wallaggaaf gaaffii Oromoon lafa isaa kenne asiin ga'e Oromoon guddifate asiin ga'e waliinoo jiraatan maaltu kana fide kan jedhu san anaafis gaaffii garuu gochi kun kan godhan finxaaleyyii naannoo Amaaraarraa dhufanii kanarraa ta'uusaa jala murame beekamuu qaba kun waan ifa jiru. Nageenya uummata kanaaf nama wabii ta'uu dhabne waraana bilisummaa Oromoo jedhee yoo kanatu si rakkisaa kanatu uummata dararaa uummata qabatee immoo mootummaa rakkisa kan jedhu kan kana tarkaanfii fudhachuu qabu mootummaa Itoophiyaa yookaan mootummaa naannoo Oromiyaati malee saba biraa ta'uu hin qabu. Sabni biraa maaltu gashemma. Sagaleen uummata Wallaggaa miidhaan ergaa jiru akka maaluu fi dhagamaa hin jiru jechuun miidiyaa dabalatee qaama hawaasa garaagaraa akkasiin koomata jiraatan kunin. Lola Itoophiyaa fi Tigraay jidduu ture Tigraay jidduu jire yeroo fudhattu sabni amma kana gargaarsi galuu didee uummanni kana ta'e naannoo Amaaraatti mana du'e Afaaritti akkana ta'e gargaarsi galuu didee hundaan maraachaa ture. Garuu harka sadii caalaa kan miidhame immoo uummata Oromooti kun immoo hin geenye maaliif kana ta'e yeroo hin jedhu tokko rakkooma miidiyaa Oromoon qabudha taa jedhee mayyaadan. Oromoon miidiyaa man qabu sagaleen qabu taa Oromoon nama barate baay'ee qabaam diyaaspooraa baay'ee qabaam sagalee nama barate baay'ee qabaam. Sagalee ta'uu fi dadhabne natti fakkaata hundi keenya. Nuti sagalee walii ta'aa hin jiru. Saba tokkummaatiin saba kana ol baasaa hin jiru. Miidhaa saba kana kaasaa hin jiru. Inni aangoorra jirus inni aangoorra hin jirres abbaan qabeenyaas diyaaspooraas caal jedhii Oromoosuma jedhurra waan jiruuf natti fakkaata. Kaanis dhiibbaan adda addaa jiraachuu danda'a. Komishinii mirga namoota Itoophiyaa irraa akka dubbifne Imaad Abdulfattaa rakkoo nageen godina Horroo Guduruu Wallaggaa kordofaa jiran hima. Naannoo sanatti qaamolee garaagaraatiin ajjeechaan buqqaatiin namoota nagaa irratti raawwatamaa jiru yeroodhaa yerootti kan dabalaa dhufee fi baay'ee yaachisaa wanti ta'e raawwatamaa akka jirudha.
Amurruurraa jalqabee amurruurratti namoota hedduutu ajjeefamee namoota hedduutu qe'ee qabeenya isaaniirraa buqqa'ee qabeenyi saamamee jira. Haroo Bulluqqee irratti bifuma wal fakkaatuudhaan yakka wal fakkaataatu raawwatamee tibba kanaaf dhiyoo ammootu Jaardagaa Jaartee irratti yakka wal fakkaatutu raawwatamee namoota nagahaatu ajjeefamee qabeenyi saamamee jira. Namootni 100 ol ta'an namootni nagahaa ajjeefamu. Namootni 1,000 lakkaa'aman qe'ee qabeenya isaaniirraa buqqifamu akkasumas qabeenyi hedduun namootni uummanni naannoo sana ittiin jiraataa ture saamamuudha nuti ragaan odeeffanne kan argisiisu. Rakkoon nageenya yeroo dheeraaf naannoo kanaatti hammaachuu jira uummanni akka malee miidhamuu jira dhimmi kun maaliif furmaata dhabe? Naannoo sanatti yakkoota namoota nagaa irratti raawwatamaa turan qolachuudhaafi tarkaanfiin rakkoo naannoo sana jiru madaaluu hin fudhatamne amantaa jedhu qabna. Kanaaf mootummaan rakkoon sun walxaxaa fi hammaataa akka ta'e hubatee tarkaanfii rakkoo sana madaaluu akka fudhatudha nuti waamichas kan goone. Himannaa hawaasi godinicha dhiyeessu kan ilaalchisee qaama mootummaarraa deebii argachuu hin dandeenye yeroo dabargaruu ministeerri tajaajila kominikeeshinii mootummaa federaalaa ibsa baaseen hidhattoonni waraana bilisummaa Oromoo kan mootummaan Abaa Shanee jedhuun godinicha keessatti namoota nagaa fi milishoota irratti ajjecha raawwatee jedha. Faallaa kanaan ammoo addi bilisummaa Oromoo ibsa baaseen qaamolee nageenya mootummaa federaalaa humna addaa naannoo Amaaraa fi Fannoon dhalattoota Oromoo irratti ajjecha raawwachuu hima. Dubbi himaan Woboo Oda Tarbii mootummaa fi milishaan Fannoo Horroo Guduruutti mootummaan milishaa fi Fannoo Horroo Guduruutti bobbaasuun jitoo keessatti uummata nagaa 107 agamsaatti 50 ammoo jaartetti ajjeesisuu jechuun himate. Bar kana keessa barattoonni 9,984 ta'an qormaata kutaa 12ffaa fudhatu. Akkaataan qormaatii bar kana itti kennamu ammoo kanaan dura irraa addaa jedhan. Barattoonni bakka rakkoo nageenyaa jiran maal akka ta'an dabalatee Daayireekteriin tajaajila madaalii barnootaa fi qormaata Dr. Isheetuu Kabadaa akkanaan BBC'tti hime. Barattoonni yuunivarsiitiiwwan keessatti akka qorataman gochuun booda yoo qormaata darban ka keessatti baratan hanga ta'e akka baran gochuufidha. Yuunivarsiitiiwwanis barattoota borsimachuuf jiran akka baran isaan gargaara. Barattoonni bakka garaagaraatti faca'anii yoo kan qoraman ta'e immoo kanneen akka miidiyaa hawaasaa dabalatee kan isaan jeequ jiraachuu waan maluufis bakka tokkotti walitti qabamanii yeroo qoraman akka mootummaattis eegumsa akka taasifnuuf nu gargaara. Haalaan majuruun mooraawwan 202 keessatti qormaanni ni kennama. Namoota gahee isaanii baachuu dadhaban tokko tokkoon qormaanni ni baha yookaan ni hatama. Hanni qormaataa ammoo Itoophiyaa keessa qofa miti kan jiru eessayyuu jira. Garuu kan biyya keenyaa kana adda kan godhu dhimma siyaasaaf oolchuudha. Yuunivarsiitii keessatti qoruun ammoo hanni qormaataa fedhii siyaasaaf akkan oolle hir'isuuf nu gargaara. Barattoonni yuunivarsiitiiwwan naannoodhuma isaanii keessa jiru keessatti kan qoraman kana jechuun ammoo kiiloomeetirii haga ta'e hin deeman jechuu miti. Mootummaan warra fageenya haga ta'e deemaniif deeggarsa geejjibaa ni taasisa. Guyyoota qormaataaf yuunivarsiitiiwwan keessa turanittis bakka bultiif nyaata ni dhiyeessaaf. Barataan tokko guutummaatti baratee qormaataaf taa'uu danda'a ka jedhu mana barumsaa fi caasaa hanga naannootti jirutu murteessa. Kanaaf sababa rakkoo nageenyaatiifis ta'e sababa rakkoo biraatiin barataan guutuutti hin baranne taanaan hin galmaa'u. Barataan hin galmaa'in ammoo kaardii ittiin seenanii qorataman nu biraa hin argatu jechuudha. Dhaggeeffattootni sagantaan irraa Ashama kabajamtoota daawwattoota chaanalaa keenya hojjetu warreen taatan warreen chaanala keenya faaraa like share subscribe godhuun gargaaraa warreen haaraa turellee chaanala keenya kottaadha subscribe godhuu wal jajjabeessinu jenna. Akkuma beekamu haalli yeroo ammaa tana Itoophiyaa dhaqee jiru haala yeroo akka malee hammaa ta'edha. Haaluma kanaan wal qabatee walitti bu'iinsi Isaayyaas Afeworqiitii biyya ammaatti uumamee waan jiruuf haaluma kanaan Isaayyaas Afeworqii yeroo ammaa tanatti waraana toora taabee taa'u jiru hundi kan umrii 55 gadi akka dirqamaan karaa waraana deeman jechaa waraana labsee jira. Sababa kanaan waraanni itti akka malee